Inni mootummaa taatan afaan iyyuu beeku jira. Abisi afaan wajjin duuba waan namaati mormuudha jirta kun heeraa fi seera addunyaadhaati. Walumaa gala gama xumuraatitti wanni akkanaa isinirraa bareedu qabsoo gara sadi nu godhaa jirtani qabsoo nutti baay'isaa jirtani takkattiin itti qabsoon maalii taane anja keessan dhumtan nu galchaa duubanu waa'ee miidiyaa ogutakka dhiifama naa godha muutii seenaa mee ogutakka raggataatilee muutii seen yaada kee kannatte dhaggeeffadhu raggataa yaadni imma mucaan kun asiin dhufe kuni yaada bilisaati dhaggeessa fiddanii miti muutii seeni shabakan qabdu sagaleen nama deddeebiti sabni Moroonoo jaamu kuni saba qulqulluu gartee gandummaan keessa hin jirre Arsii wanni jaamaan jirtu Harargee wanni jaamaan jirtu as keessa dhaggeeffadhu dura tana balleessina Harargee Wallagga Jimmaa Shawaa waan jaamu tana balleessina asirratti dhaggeeffadhu Moroonoo qofa inni mootummaa taatan afaan iyyuu beeku jira. Abisi afaan wajjin duuba waan namaati mormuudha jirta kun heeraa fi seera addunyaadhaati. Walumaa gala gama xumuraatitti wanni akkanaa isinirraa bareedu qabsoo gara sadi nu godhaa jirtani qabsoo nutti baay'isaa jirtani takkattiin itti qabsoon maalii taane anja keessan dhumtan nu galchaa duubanu waa'ee miidiyaa ogutakka dhiifama naa godha muutii seenaa mee ogutakka raggataatilee muutii seen yaada kee kannatte dhaggeeffadhu raggataa yaadni imma mucaan kun asiin dhufe kuni yaada bilisaati dhaggeessa fiddanii miti muutii seeni shabakan qabdu sagaleen nama deddeebiti sabni Moroonoo jaamu kuni saba qulqulluu gartee gandummaan keessa hin jirre Arsii wanni jaamaan jirtu Harargee wanni jaamaan jirtu as keessa dhaggeeffadhu dura tana balleessina Harargee Wallagga Jimmaa Shawaa waan jaamu tana balleessina asirratti dhaggeeffadhu Moroonoo qofatti amantaa jechuudha siitaa akkanatti fudhatta wanni gandummaa jaamaa takka hin jirtu uummanni gabroomsaan amata dhufaa fi dabraa uummata gabroomsa biyyaa yaane amma eega biyyaa yaane maqaa Oromoo kanaan gosaa fi gandaan kutaa wal diineeti wal cafaqaa jira ijoolleen tun tanaatu garaa gubee baate namni tokko gaafa jiraa rahaa barbaada bilisummaa sammuu barbaada isin gaafa bilisoomtanii bakka waan haasoytanii fi namummatti amantanii waa'ee Oromummaa haasoyin Oromummaa waggaa 150 keessa jiraate uummanni waggaa 150 dhaloota dabraa dhufte hatta Abiyyi amma maqaa Oromootiin taklaay ministeera ta'eeti nu gabroomsa hayyoota keenya fixaa kaanidhaa caccabsee aangoo isaa bareeffachaa jira duuba obboleessoo biyyarraa eega biyyaa baanes nagayaanii fi wal jiraachisuu dadhabne gandaa fi kutaa wal qoonna kutaa bira kunnee gosa gallee wal ajjeesaa jirra ijoolleen tun obboleessoo waan takka addunyaan tun hin fidin fidde bakka uummanni nagaya barbaadu hafuuratti fudhate caayaa uummanni nagaya barbaadu hafuura jalatti fudhatu dhufte fiddee siin jee wanni kun waan amma mucaan kun eeggamuu qaba dhaggeeffadhaa wanni isin himu gareen maafiyaan tuni maafiyaan ammarra biyya girgireessitu taasirraa waltumtu tuni mucaa kanaaf eegumsi gaan godhamuu qabdi hoogganaa guddaa monorooti si galtee carraaqqataan jechuudha kanaafi mucaan kun eeggamuu qaba hooggana guddaa waan ta'eef nageenyi isaa eeggamuu qaba maaliif rabshaa amma jiru mootummaa amma lafaa ol ga'e kana mormii isaa warri karaggataa kun waan qabuuf yeroodhaaf karaarraa qabuu waan danda'aniif eeggamuu qaba dhaggeeffadhu mootummaa kanaa nama keessaa hojjifti jarri gabrummaa bartee dhaggeeffadhu obboleessoo bilisummaa sammuutii fi nagayaan bobbaatee galuu tan hin beeytu wal arrabsuu haadha namaa arrabsuu tilfoona if dura keessee halkanii guyyaa miidiyaa kanarraa lallabuu malee akkaataatti waliin jireenyaan beektan obboleessoo isin keessaa biyyaa yaane amma eega biyyaa yaane maqaa Oromoo kanaan gosaa fi gandaan kutaa wal diineeti wal cafaqaa jira ijoolleen tun tanaatu garaa gubee baate namni tokko gaafa jiraa rahaa barbaada bilisummaa sammuu barbaada isin gaafa bilisoomtanii bakka waan haasoytanii fi namummatti amantanii waa'ee Oromummaa haasoyin Oromummaa waggaa 150 keessa jiraate uummanni waggaa 150 dhaloota dabraa dhufte hatta Abiyyi amma maqaa Oromootiin taklaay ministeera ta'eeti nu gabroomsa hayyoota keenya fixaa kaanidhaa caccabsee aangoo isaa bareeffachaa jira duuba obboleessoo biyyarraa eega biyyaa baanes nagayaanii fi wal jiraachisuu dadhabne gandaa fi kutaa wal qoonna kutaa bira kunnee gosa gallee wal ajjeesaa jirra ijoolleen tun obboleessoo
waan takka addunyaan tun hin fidin fidde bakka ummanni nagaya barbaadu hafuuratti fudhatu caayaa ummanni nagaya barbaadu hafuura jalatti fudhatu dhufte fiddee siin jee wanni kun waan amma mucaan kun eeggamuu qaba dhaggeeffadhaa wanni isin himu gareen maafiyaan tuni maafiyaan ammarra biyya girgireessitu taasirraa waltumtu tuni mucaa kanaaf eegumsi gaan godhamuu qabdi hoogganaa guddaa monorooti si galtee carraaqqataan jechuudha kanaaf mucaan kun eeggamuu qaba hooggana guddaa waan ta'eef nageenyi isaa eeggamuu qaba maaliif rabshaa amma jiru mootummaa amma lafaa ol ka'e kana mormi isaa warri karaggataa kun waan qabuuf yeroodhaaf karaarraa qabuu waan danda'aniif eeggamuu qaba dhaggeeffadhu mootummaa kanaa nama keessaa hojjifti jarri gabrummaa bartee dhaggeeffadhu obboleessoo bilisummaa sammuutii fi nagayaan bobbaatee galuu tan hin beeytu wal arrabsuu haadha namaa arrabsuu telefoona if dura keessee halkanii guyyaa miidiyaa kanarraa lallabuu malee akkaataa itti waliin jireenyaan beektan obboleessoo isin keessa